Kanatti Aslii fi Ummu Seenaan yaa'u maalleyni Asliin harkateef Ummu Seenaan tokko jaarsaaf jaartiin bishaan tokkorraa waraabbamanii wanti Aslii kan Ummu Seenaati, kan Ummu Seenaa immoo kan Asliiti jechuudha. Kanaafuu sagalee tana hundi keessanuu biraan naa gahaa. An Aslii baay'een jaaladha. Aslii hedduu kabajaa. Anaaf Asliin jechuun bakka an akka abbaa kiyyaati Asliin እና በጣም ነው የምወደው እና maallaqa san nama bira kaayyattu yoo hin jiraanne akka hin jiran hin beeka, ana bira kaayyadhu doktar. እና maallaqa san ana bira kaayyadhu. Biyaansi 100,000 osoo hin ta'in cinuma na bira kaayyadhu, 25 na bira kaayyadhu, 70 sila 70 Oromoof hin kennaa jette maal goota Oromoo kan ta'e Oromoo maal godha maal godhu bara. Anuu hin jiraa bara anuu hin jiraa. Miskiintittiin biyya baqaa keessatti ati 100,000 argattee doktar. Anaaf kan kutaan 11 bikka buufadhaatii. Kutaa 11 nama bikka buufadhaa. San booda kannaa indee kutaan 11 ana bikka buufadhaa anaa fudhata guys. Gammaashumarraa naa kani doktar. Takkiin hundinuu bira anaa fi ibsaa bira haa taa'u yoo feete. Anaa amanuu baattellee ibsaa amanii. Akkam jettan mee? Innaa nyaata godhaa jira ammallee si afeeruuf doktar re'ee qalaa jira. Innaa baay'isawwii reefuun tana dhufee taaptaap kan siin godhin nyaata qopheessu jira si galee siif jechuu. Innaa akkasii doktar innaa natti ulfaate sitti si bilbilee maallaqni kee na bira haa taa'u jechuun natti ulfaateetiin kallattumaan si haa dabarsu jedhee dhufe anis asirratti. Atis asumarratti argatte anis asumarratti yooniin si dabarsee hojeeti bara. Akkam jettan mee? Ani amanamtuudha by the way guys. Amanamtuudha nama hedduutu maallaqa na bira kaayyata by the way. Okay? Faaxumaa, Faaxee, Aayishaa, Kadijjaa, Maskaram, Qiddist warri jedhaman kun warri ganda keenyaa kun hundinuu maallaqa na bira kaayyatan no? Namni maallaqa na bira kaayyatu akka baankii banateeti, akka mana baankii kaayyateeti. Hin tuqu haqa namaa na bexaam itti qaba maallaqa isinii galee bexaam goobaz nañ birrii namaa qabu irratti jechuudha. Aboo takka otto ba'i. Qeensa kee ofirraa baastee iyyuu. Yaa nin ciradhe malee ofirraa hin baasne, ani durmaanuu qeensa bareedaan qaba, hin ciradhe bara. Ofirraa hin baasne, cireeti. Wayii. Nah, guys. Haati baay'ee takka eessa jirti bee miskiinni. Doctor guys gisee doctor live seenee itti maashii maallaqa kan kee bikka kaayettu si arkinee jira maakii bira kaayyadhu jaani ishii. Qabadheen badaa. Uy maalatee qabadhee nin kaayaaf mana. Nin kaayaaf naa itti himaa ishee. Ibsaa ibsaan galee bara. Nagartanii boo'ee boo'ee iji kiyya na diddiimatte taa'u jira. Rabbi nagyaan haa galchu inshaallah. Har'a amma sin dhagahin hin jedhan si dhagahe. Deemii asliiraa. Wallahi ግን በጣም gammadanii beektanii, guys. Amma aslii maallaqa itti himaa, maallaqa akkana bira kaayyatu. Innaa garuu baay'een gammadeef dhugaa dubbachuudhaaf ይገባዋል። Dooktar jechuun ይገባዋል። Nama miskiina akkasii jechuudha. Nama miskiina nama qarqaaruuf jechuun guyyaa tokkollee ta'u dhoobataa tokko maqaa isaatiin inni kan nu baatullee, fakkeenyaaf inni wayii kanne nama amma nam tokko bargisee nama qarqaaru akkana jettan, nam tokko nama qarqaare wayi kiisha isaatii baasii kana dooktar kiisha isaatii maallaqa baasuu miti, kophee miila isaarraa baasee namaa ni kanna. Wallahi laazim kophee miila isaa baasee namaa kanna jechuudha. Okay, gaarummaa isaarraa kan ka'e jechuudha. Isinii galee? Kanaafuu nam tokko maqaa nama tokkootiin yoo gargaarame akka namni sun gargaarame, sababni yoo isa ta'e qarqaarame, sababa dooktar Asliitiin namni meeqaa qarqaarame jechuudha. Kanaafuu argachuun namaa tokko gaafa rakkoo nama tokkoo baasu qofa jaalachuu osoo hin ta'in, gaafa innillee waa argatu gammachuu qabdaniif, gammaduu qabdaniif. Okay, ለሚያገባው አስሩ gaggabaa jedhan na kan tokko argatuuf tokko aaruu tokko ምናምን jechuun qabu isin galee miti akkasi yaa. Ati maaliif haftee maal godhaa dhufaan duwwaa takka hin qabu keessaa bara. Geemii taphachaan jiru eessaan fidaree? Sanii habee malee ani beeytan dooktariif leencaa miti, onneen lubbuu koo akka kanaaf hin beeytani miti kan. Garuu geemii taphachaan jiru eessaa fidee kanaaf, guys. Dahaan eenyu koo miskiina baran qabu. Guys, dhaggeeffadha. Hai maagishaa odoo jirta. Abdii dandeessu kun garuu jira, garuu ati qofti ati takkaa naaf leenca kan hin takkaa jechuudha. Takka maaliif akka ta'e hin beeku, garuu anaaf kan ta'e hin beektu, nama hundaaf kan ta'e jirta garuu. Ayii. Geemii ani moo guys, geemii taphachuu deema bar, geemii taphachuu deemaan, geemii qaxaroo guddaan qaba, ishiin narraa nafina. Geemii qaxarootiin qaba, guys, naa beeksisaa ammarraa eegalaatiti. Araba waliin taphachuu deemaan. Okay? Ammas iyyaa gaa ijaa akkas beeytanii duraanuu isin. Kan namni biraa naa kennuuf iyyaa ammas ijaa gurra qabadhaati. Ammallee heerumtee geemii taphatti, subhaanallaa, ijaa gabbaati. Naa beeksisaa mee taphachuu.